Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hordoftootaa fi kabajamtoota Afnaan Orotube. Afnaan Orotube arraan tanagaa piraankii nu godhuu deemti takki immoo anaa dhufuu nu afeeruu deemti jettanii akkana hin eegganne abdiin qabaan isiniin jaa. Arraan tana wallaahi isiniin jaa gadda guddaa tokko keessa jirra. Gadda guddaa nu dhagamee jira. Gaddi kuni maali jettanii nu gaafachuun keessan waan hin oolleef jecha gaddi kuni arraan kamugaa waa'een Oroo Yaasiin abbaa warra Ummu Kaanus jechuudha. Takka immoo abbaa Kaanus yuutuuba isaa guddaa ama 3 guutuu irra raffa'ee irra dadhabee irratti waan hin taane tahee 77,000 gahatee asiin gahe haat godhanii jalaa hoggaa haatan hedduu nama dhaga'ama, hedduu nama gaddisiisa, hedduu nama rifachiisa. Maaliif yuutuuba kana bantee akka salphaa guddisuu dandeessa. Bantee akka salphaa guddisuun duratti maaltu daran nama qoccaa? Nuti osoo yuutuubaa hin beekne jechuudha. Nuti gaafa keenyaa yuutuubaa osoo hin beekne karaa yuutuubaa kanaa osoo hin dhufne yuutuuba kana dhufee qa'aa hunda keessa takki immoo mana saalaa qophiin itti qophaa'u hunda keessa deemee waraqaa irra barreessee sabiskiraayib godhaa sabiskiraayib godhaa jee nu hiraa ture. Deebi'ee immoo tilfoona namaa hundaa fuudhee sabiskiraayib isaa irra tuqee akka salphaa osoo hin taane akka hamaa keessatti sabiskiraayib isaa kana guddifatee asiin gahee jechuudha. Diraama adda addaa, komedii adda addaa, riyaakshina waan hunda dalagee amata haaraa irratti 100,000 gaajee osoo abdiidhaan Oromoo eeggachuu jiru hamilee gizee cabsan hedduu hamileen nu cabxee wallaahi isinin jaa hedduu hamileen nu cabxee hedduu gaddinee hedduu aarree inshaallah biiznillah waan rabbi fide malee hin taatu waan rabbiin katabe malee hin taatu lubbuu ilma namaatu irrumaa hafanii tahee garuu akkanatti gizee namni Oromoof dalagu jecha Oromoof laffa'u jecha namni waan hin taane gizee sirratti dalagee hedduu si qoccaa takki immoo Oromoof dalaydee waa'ee Oromoo dubbattee waa'ee Oromummaatiif quuqamtee gizee wanni kee takki atummaan miidhamtee atummaan godda'amtee atummaan arrabfamtee atummaan waan kee gizee dhabdee atummaan ajjeefamtee gizee waan kee dhabdee hedduu nama dhagayama hedduu nama gaddisiisa. Saniifuu yuutuuba isaa waa'een Oroo jalaa haat godhanii takki immoo jalaa haatanii waan jiraniif jecha waa'een Oroon akka deebi'u inshaallah bi'idnillah du'aayii godhaa du'aayii teessaniin cinaa dhaabbadhaa inshaallah bi'idnillah akka deebi'ee akka hamileen cabxe kana daranitti hamileen isaa deebituun hundaa'u jechuudha. Isa bichaa osoo hamileen cabuun taane nu hunda hamileen nu cabxe nu hundaa ganda keessa jira nu hundaatu hamileen nu cabxee boo'insa keessa jirra. Akka hamileen teenya nuuf deebitu du'aayii teessaniin akkuma sabiskiraayibii fi laayikii fi sheeriidhaan cinaa dhaabbattanitti ammallee du'aayii teessaniin cinaa dhaabbadhaa. Isa bichaa osoo hin taane isinis laffaatanii wajjin ama 3 guutuu laffaatanii wajjin as geessanii. Saniifuu gaa laffaatiin teessanis akka bilaash hin taane ta'e isaatis akka bilaash hin taane teenyaas akka bilaash hin taane akka du'aayii gootanii fi sarrabbi deebisuuf abdii qabna inshaallah bi'iznillah. Ammaatis gaa chaanaala haaree eega hamileen cabxee gaddee gadda guddaa keessa seenee booda waa'een yeroo hojii hanqa yoo san banameef hanqa banamuu fi banatee jira. Edan arruma keessatti takki immoo galgaluma kana keessatti 1000 seenuuf deema. Saniifuu gaa 1000 bichaa osoo hin taane nuti Oromoon nama kumaa miti. Nuti Oromoon nama 50,000,000 yoo akkam xiqqaanne jechuudha karaa 60,000,000 yoo akkam guddanne. Saniifuu gaa galgala tokko keessa 1000 bichaa osoo hin taane 10,000 takki immoo 20,000 gootanii hamilee isaa jajjabeessitan jennee hamileedhaan isin eegaa jirra. Ammallee maashaallaa osoo irraan xiqqeessin osoo ittiin xiqqeessin hamileedhaan 1000 geessaniif jirtanii deebii ammaa osoo 1000 bichaa osoo hin taane 100,000 inni amata haaree sanirra niyyate san akka gootanii hamilee isaa deebistan abdiin qabaan isiniin jaya obboleeyyan kiyya. Wallaahii hedduu waan gadda keessa jirruuf, waan gaddi kun nu dhagayameef gabbaanee isiniif ibsuudhaaf dhufne. Liinkii isaa ka waa'een Oro haarii ammaan tana banate, liinkii isaa fuune YouTube keenya jala isiniif keenya, inshaallah bi'idnillah. Akkanaan isiniin jaanutillee du'aa'ii nuuf godha, isaanillee du'aa'iif godhaa fi umma kaanus hunda caalaa. Wallaahi dhiirti ni obsiti. Dhiirti obsitee obsa isiisan garaa keessa jabeeffatti. Maaliif yuutubaaf booyuu osoo hin taane, isiin gadda abbaa mana isii ka inni ol baasatee ibsachuu dadhabe kana keessatti agartee hedduu gadditee, hedduu obsa sanillee qabachuu dadhabdee boochee jirti. Maaliif yoo keessin jettan taate, gadda isaa ka inni lubbuu isaa keessaa baafachuu dadhabe. Dhiirti waan feetee yoo taate akka dhalaatii miti, obsa qabdi, garuma keessatti gadditee garaa keessa qabatti. Egaa namni biraa yoo si beekuu dhabe, saahibaa fi abbaa mana, abbaa haadha warraa keetii fi obboleeyyan keetii si beeka. Saniifuu gaa isiin gaddee inni keessa jiru san arkiteeti dubbachuu dadhabdee imimmaan buustee, wallaahi hedduu na rifachiistee. Anilleen hedduu hedduu rifadhee, wallaahi isin jaa. Gizee isiin sagalee ergee fi eessa baddental jee kabar kilmaa babbareedduu tana ergeefitiin, wallaahi gizee isiin jette waan piraankii na godhu deemtuun see hedduu rifadhee. Maaliif yeroo baay'ee waan piraankii walirratti daleenuuf jecha deebi'ee intal maali jennaan, bar yuutuuba Yaasiin hatanii naan jette. Wallaahi hedduu rifaatuu keessaan waaniin ji'uu fi waaniin dhiisu wallaalee hedduu rifadhee bishaaniin ta'e. Maaliif yuutuubaaf osoo hin taane, laffaatii isaan irra laffa'an saniitu nama qoccaa jechuudha. Saniifuu gaa wallaahi akkumaan dadhabbittiin jira, alaa'een ol seene. Akkasumattiin akkumaan alaa ol seene sanitti baalxoo uffadhee fiigaa gizee anaa fi abbaan mana kiyyaa dhufnu, dhugaadha haattee jira. Inshaallah immoo akka deebi'u abdii qabna, inshaallah bi'idnillah. Akka yoo san hin deebinellee, inshaallah yoo hin deebinellee jennu, ni deebi'e Rabbi wajjin, inshaallah. Yoo Rabbiin qismiin isaa san keessa jiraatte ni deebiti. San yoo hin deebinellee, amata haaree inni amata haaree irratti isin inni irratti xiyyeeffatee, irratti sammuu isaatti katabee, hamilee isaatiin hamileedhaan isin eeggachaa jiru, akka hamilee saniin 100,000 geessan inshaallah bi'idnillah abdiin qabaa. Warreen na jala jirtan hundi keessanuu, xiqqaa guddaa osoo hin jenne, dhiiraa dhalaa osoo hin jenne, obboleeyyan kiyya, dhaqaatii waa'ee Nooroo haaree kana 26,000 hin deema. 26,000 kun akka dheeyxanii, borutti akka dheeyxanii 26,000 kun subscribe san akka dheeyxanii gootaniif abdiin qabaan isinin jaa, inshaallah bi'idnillah. Abdii isinirra kaayadheetiin jira. Akkumaan abdii Rabbii fi isinirra kaayyadhetti isinilleen akka gootaniif abdiin qabaa, inshaallah bi'idnillah. Gadda akkanaa Rabbii lammuu nutti hin deebisinii, tanumarra geenu haa jiru. Gaddi akkanaa Oromoo keessatti argamuu hin qabu. Namni gizee Oromoon xiqqasha tattaafattee guddatee aartii Oromoo guddisuudhaan ol ka'ee, namni tokko tokko hinaafee waan hin taaneen aartii Oromoo tana gad cabsuudhaan hamilee si cabsa. Inshaallah waan akkanaatiin hamileen teenyallee nu cabxu. Kanaami kan qacaalu yoo badee'u haa baduu, isinii jira, isin abdannee jirra. Isin dura Rabbii jira, Rabbii gaditti isin qabnaan isiniin jaa. Saniifuu gaa hamilee nun cabxu. Waan akkanaatiin afaan keenya guddisuu fi aartii teenya guddisuudhaan hamilee nun cabsanii, waan nuti itti laffaane haat godhanii takki immoo hatanii hamileen teenya nu cabuu hin qabdu. Waan isin qabnuuf jecha hamileen teenya ni jajjabaatti, inshaallah bi'idnillah. Akka reettanii subscribe, like, share gootanii 100,000 geessan abdiin qabaan isiniin jaa. Innilleen abdii isaa isinirra kaayyatee obsa figga lakkisee jira. Isallee obsa Rabbi haa kennuu fi isa haa jajjabeessu. Akkanaan isiniin jaa, inshaallah bi'idnillah. Meegaa waan gammachuutiin Rabbi waliin nu haa deebisu, gammachuudhaan waliin Rabbi nu haa deebisu, du'aayii godhaan isiniin jaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.